Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah jirra. Mana jedhaa jirtu. Hedduun keessan mana lafa nu gaafataa jirtu. Egaa godina Jimmaa keessaa jedhaa jirtu. Magaalaa Jimmaa keessaas jira. Akkasumallee godina Jimmaa keessaas jira jechuudha manni. Baay'eetu jira jechuudha bitachuu abbaan barbaaddanii. Laftis mannis jira. Inshaallah isiniif dhiyeessinaa. Mana kanallee akkuma argitan kana manittiin akkasuma bootaatu baroodha malee manni iskaziin badaa miti. Bootaan isaa garuu bootaa baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Akkuma argitan fillafiitii madarasaati. Madarasaa irraa gadi garagalee achi deebi'e jechuudha madarasaa kanarraa. Kan olitti garagalee jiru illee jira, yoo barbaaddan ta'e viidiyoo isaa isiniif dhiyeessaa. Ammaaf viidiyoo isaa of biraa hin qabu isaa akkasuma madarasaa kanatti ol garagalee kan jiru jechuudha. Inni kun irraa achi garagalee safarri isaa safara jireenyaaf mijaawaa ta'edha. Baay'ee tokko das nama jedha jechuudha. Ijoolleen sarboona jala jijjirtu ilaalaa bitadhaa. Yoo ofii bitachuu hin dandeenye share godhaa, hiriyoota keessaniif dabarsaa. Manni baay'ee tokko daddabalaa deemutti jira jechuudha. Jiruun Itoophiyaa hin jabaate jedhama. Garuu hin qannasu, siichi oluma deemaa deema malee hin qannasu. Maaliif? Biyyatu guddataa jirti jennee abdii qabna, inshaallah akkasumatti fudhannaa. Dabaluutti jira jechuudha manaaf lafti. Hadhaaf kaleessillee tokko miti, wallaahi baay'ee tokko daddabaluutti jira. Inshaallah bitadhaa, safara bareedaadha manni kuni. Warrootan bitachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa 0941527463 na dubbisuu dandeessu. Inshaallah magaalaa Jimma keessaallee mana jijjira. Isallee isiniif dhiyeessuu nan danda'a. Achirraallee isiniif dhiyeessuu nan danda'a. Ammaaf viidiyoo isaa hin qabu. Viidiyoo isaa fudhadhee isiniif hin maxxansaa magaalaa Jimmaarraa. Hangasitti isa kana ilaalaatii abbaan bitachuu barbaaddan na dubbisaa. Safarri isaa baay'ee tokko kan das nama jedhudha. Kan illee argamu godina Jimmaa, aanaa Qarsaa, magaalaa Sarboo. Ijoolleen Sarboona jala jijjirtan jechuudha. Hin beektu jedheen abdii qaba naannoo kana. Safarri illee baay'ee tokko babal'achuutti jira, magaalaan keessa keessaanii babal'achuutti jira jechuudha. Bakka dur manni hin jirre, mana duwwaa ta'ee, safara ho'aa ho'aa ta'etti jijjira. Achi sissiqaa deemaara jechuudha. Laftiif manni karaa daariidha baay'inaan argamaa hin jiru hamma. Sarboodhuma keessaa mana miliyeenaan lakkaa'amu, wallaahi miliyoona 2 fa'i jedhan tokko kunuu naannoo madarasaadhuma kanatti ol garagalee jira. Miliyoona 2 jedhanii, abbaan bitachuu barbaaddan sanallee isiniif dhiyeessuu hin danda'a. Mana baay'ee tokko bareedaa guddaadha inni. Sunillee jira, kan tokkos jira. Kan abbaan immoo isa kana bitachuu barbaaddan kun gatiin isaa miliyoona hin gahu. Gatii isaa argixanyaa abbaan bitachuu barbaaddan isiniifan himaa, na dubbisaa. Baarakallaahu fiikum. Akkas egaa naannootti wallaahi baay'ee tokko bareeddi jechuudha safarri. Manichi badaa miti. Naannoo isaatu bareeda, kun akkuma argitan madarasaa kana fakkaatu. Naannoo madarasaa kana fakkaatudha jechuudha. Ijoollee bitattanii lafa keessanii ji'a 2, 3, 4 birraa dhufu fa'i qixxee dabaluu danda'a jechuudha. Gurguruuf illee yoo ta'e, yoo jireenyaaf illee bitatamee sirreeffamuu ta'e, haala kamittuu mijuudha. Viidiyoon illee dheerateera. Manichi gaasanuma fakkaata. Ilaala, maaliifuu safaricha ilaala. Warri magaalaa Sarboo taatan hinuma beektu safara kana. Duraan illee yeroo deemtan kana fakkaachuu danda'a, dhiisuu danda'a.